Jaan duniyaan tun mi'ooytuudha. Magariisa na fuudhi jette akka mayra badheeysa ka horii fi guuruutti finna. Tana wanni keessatti isin uumeef liyanzura kayfa ta'maluun, waan isin dalaydan isin laalu. Dalagaa kheyrii xiqqeeffachuu dhabuudhaatu siraa sanirra si dabarsa. Waan siraaxira nama dabarsu kheyraata malee numa hin jirtu. Tikeenni xayyaaraa ka si dabarsu salaatumamma ati laaftun lakkooytu kana. Keessa gabroota Rabbii jira faffaxina. Faxina jechuun maal? Warra duniyaa firraa heekeenii jira. Shorroqaan salaanni ati shorroyxee dirqis salaattu shorroyseetuma ibidda si kuchiisa. Fawaylu lil musalliin alladhiina hum an salaatihim saahun. Laga azaabaa jira. Warra nama harkaa baat. Gaafa isiin qooyxee afisa maaliif darartaa mi jette sakaraataa si fuuldura jira. Qabriidhaa qiyaamaa si afata. Siraaxii si afataa jettee lubbuu tee tana cancalatti dhahuudhaatu nurra jira, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Ya'khuzul muluuka wal mamaaliik. Mootota, daanyotii biyyaatii fi warra isaaniin bulus hunda isaaniitu duutittuma dhufuudhaa jiraat. Wal muluuka wal su'uluuk. Mootiidhaa fi hiyyeessa gabraas fuuteetuma kutuudhaanii jiraat. Wayusawwii beeynahum fil qubuur. Isaan hundinuu ichitti qabrii keessatti wal qixxummaa wal qixxeeffamaniya. Ilaynaa marji'uhum fanunabbi'uhum bimaa amiluu inna Allaha aliimun bizaati suduur. Hundi ka qaalii Rabbii godhee fi ka qaalii Rabbii didees deebiin garuma keenyaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala achitti isaaniif himna. Guyyaa san yoggaa ruuhiin isaanii fuudhamtu san waan duniyaa irratti isaan dalagaa turan isaaniif himnaa bimaa inna Allaha aliimun bizaati suduur. Rabbiin ni beeka waan qoma namaa keessa jiru, waan qomti namaa dhoyfat hundaa'u in sharran fa sharran. Abbaa hamtuu yaade hamtuu isaatiin galata galfama. Ka kheyrii yaade kheyriidhaan galata galfamaa. Warudduu ilaa mawlaahumul haq. Ilmi namaa hundi gara Khaaliqa isaanii ka dhugaa sanitti deeffamuudhaa jiraatan. Abbaan fedhe waan fedhe haa deeggaru. Abbaan fedhe paartii Rahmaanaa deeggaru. Hundinuu gama Rabbiitti deeffamuudhaa jiraatan. Wadalla anhum maa kaanuu yaftaruun. Kijibni yookaan sababni isaan amma asirra uummatanii waan akkana akka hiriirraa na shaaqale takkasittiin jira jaan kun hundinuu jalaa baddichitti. Wanni takka sababaa takkallee ta godhattu hin jirtuuya. Wabacda almawti, ummata alislaam, tuni waan osoo duniyaa irra jasanni kee jiru sii fi du'a jidduudha si afaan dhufu. Eega duutee booda qabriidhaa jira, ummata alislaam. Muwaajahatul qabri, qabrii si kaayanii si biraa deebi'uudhaa jira. Fahuwa awwalu manaazilin min manaazilil aakhiraa. Qabrii jechuun jalqaba mana aakhiraadhaati. Awwalu manaazilin min manaazil aakhira. Boolli tilaatiidhaa ta keessa nama kaayan sun waa biyyee namarra dachaasanii ta deeman sanii miti. Jalqaba mana aakhiraadhaati. Wahuwa immaa rawdatun min riyaadil janna. Yookaa qabriin tun caffee jannataa sii taati, mannaa fashaa bareeda taati. Wa immaa hufratun min hufarin naar. Yookaa boolluma ibiddaa takka tan keessa si kaayanii si biraa deeman taati. Waliyaazu billah. Yuwassa'u lilmu'mini balda basarii. Mu'mintootaaf hanga ijji laaltee gartu takka bal'ifamtiifi. Nama mu'minaatiif hanga ijji isaa laaltee gartu takka bal'ifamaaf. Wayudayyaqu ala alkaafiri. Warra qaalii Rabbii dide irratti qabriin tun ni rakkifamti. Sanduuqa keessa si kaayanillee, waa qabrii tana dhundhuma tokko siichi bal'isanillee sin rakkachuudhaa jiraatti, hattaa takhtalifa adlaacu, amma cinaachisaa ka mirgaa bitaan bahee ka mirgaa bitaan bahutti lafeen lamaan akkasin walii hacuuccee lafee caccabsitii, yaa ummata islaam, walciyaazu billaah. وقد ثبت عذاب القبر في السنة المتواترة. Hadiisa keessa raggee jira. Azaabni qabriidha. Qabrii keessa ni jira. Qixaaxaatu jira jechuun hadiisaan Nabi Muhammad dubbate. ففي الحديث صحيح مسلم والسنن أبي داود رواه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي كان جار: إذا فرغ أحدكم من التشهد الأخير، أكن يا أمة إسلاما، yoggaa tokkoon keessan salaata salaatee tashuuda boodaarraa yoggaa raawwatu، فليستعذ أعوذ بالله من أربع، waa afur irraa Rabbi majanfachuu akkan daganne yaa Nabiin عليه الصلاة والسلام: من عذاب جهنم، يا ربي عذاب جهنمات ننتقن جee haa majanfatu، ومن عذاب القبر. Azaaba ibidda qabrii sanirraa illee haa Rabbiin majanfatuu jaan nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wa min fitnatil mahyaa, jiruu tana keessa cinqamtee mokkoraan fitinaa jiruudhaatii fi eega duutee mokkoramuurraa illee haa Rabbiin majanfatuu. Wa min fitnatil masiixi dajjaal, fitinaa masiixi dajjaal kijibaa deddeemaa ta'e sanirraayis Rabbitti waa afran kanarraa majanfachuu hin dhiisinaadha. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال جتشو تنا مجنفدها يا دبين جبدودا فولا خينيا دراجة. فالكافر أمة الإسلام، نمني كافرة، ولعذاب القبر أسباب. Azaaba qabrii kana sababaa waan namatti ta'uu jira. Wanni namni ibidda qabrii keessa qixaaxamuuf sababaa jiraaya. Hadiisa sahihaynii keessa dubbatee, hadiisa Abdallah ibn Abbaas, nabiin Rabbii kana jee dubbate. Marra biqabrayni faqaala, nabiin Rabbii gaaf tokko osoo deemu qabrii lamarra dabre. Akkana jee: innahumaa la yu'azzabaan, jarri lamaan kun qixaaxamuudha jira. Wamaa yu'azzabaani fi kabiirin, sanuu bar dilii xixiqqoodhaaf qixaaxamutti hin jiranii. Wanni azaaba qabrii namatti ta'u dilii xixiqqoodha. Akkana jee nabiin: amma ahaduumaa, tokkoon jara lamaan kanaa, fakaana yamshi bin namiimati, faradaadhaan jidduu namaa deemaa, dubbii kanarraa fuudhee kaan geessa, kanarraa fuudhee kaan geessa, tanaa azaaba qabriidhaa itti tahee je. Wa amma al-aakharu, ammoo tokko immoo, fakaana laa yastanzi'u min bawli, fincaan isaa irraa hin qulqulleeffatu. Yoggaa qulqullaa'u, yoggaa fincaanu, fincaan isaa irraa hin qulqulleeffatu. وعذاب القبر يكون للكافر والمؤمن. أمة الإسلام، عذابni qabriidhaa kun mu'minaa fi kaafirallee numa qabataaya. Mu'minninis dilii xixiqqoo sanaa isa qixaax saniif azaaba qabriirraa majanfadhaadhaaya. فالكافر يعذب لكفره، warri qaalii Rabbii dide kufrii qaalii Rabbii diduu isaatiif qixaaxama. والمؤمن يعذب لمعصيته، mu'mintoonni wanni qabri qixaaxamuuf namni mu'mina dilii isaa yakka hojjeteef jecha qixaaxama. وعذاب القبر هو عذاب البرزخ، azaaba qabrii jechuun azaaba barzakha jedhaniin sani duuba. فكل من مات وهو مستحق لعذاب القبر، namni diyoo hundinuu azaaba qabriidha haqa godhata nasiiba isaatiif. Nama Rabbi dil'aawee ka du'e ولم يقبر, du'ee ka Rabbi dilaa yoo awwaalamuullee baate azaaba qabrii numa qabataaya. Ruuhiinsa akka qixaaxamtu haa gubanii lafee isaa qillee daaraa godhanii qilleensa gallaqanilleedha, haa waraabsee nyaatulleedha, haa firija keessa kaa'anii akka qabriin dhayna jedhanii sanduuqa keessa jabeessanilleedha, namni azaaba qabrii kanaan numa qixaaxamaa yaa ummata islaam. عباد الله، وبعد القبر ما هو أشد منه، eega qabrii booda waan qabrii qixaaxa qabrii irra jabaadhaan nu hafachuudhaa jiraat. Eega qabrii irraa kaaneffamne boodaas qixaaxa qabrii irra jabaadhaan nu mudachuu jiraat. فما هو الاستعداد، qophiin nuti qabnu hoo imaltuu dheertuu karaa keenya fuuldura jirtu kanaaf, kan namuu irraa kurbii dhawee dabruu hin dandeenye? Namuu nabi Rabbiin akkana jee dubbat: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا، isin hundinuu ilmi namaa hundi irra fidamu malee waan taaneya, kuni murtii murteeffamaa ta'e je. Namni hundi du'aas irra fidama, siraaxiis irra fidamuudhaa jiraata. Warra osoo duniyaa irra jiru du'a tanaaf qophaa'u Rabbi nu haa taasisu. Warra amma ammatti lubbuu fi yaadatee to'atu Rabbi nu haa taasisu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على الهادي الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. وبعد القبر أمة الإسلام وهو ما هو أشد منه وأبقى. Eega qixaaxa qabrii bira kute namni qixaaxa sanirra jabaadhaa jira, hammaa safu إلى يوم dawaamitti ka dawaam tahuu jira. وهو قيام الساعة، qiyaamaan namatti ta'uudha. Hamaan si qabriirraa kaafamee qiyaamaan dhaabbachuudha. والبعث من القبور، qabriirraa kaafamuudhaa jira. والحشر والحساب، gara dirree macsharaatti oofamuudhaatu nu hafachuu jiraat. Akkasuma waan dalayneef gana mizaanni dhaabame fatanaan takka takka nuu kannamuuf jiraat. ذلك اليوم الله الذي تذهل منه كل مرضعة عما أرضعت، guyyaan hamaan guyyaa kana guyyaa dagattu. Cufti wanni ilmoo luysisa ilmoo luysifturraa naasuu cinqiirraa haati ilmoo silaa luysiftu taasi cinqiin feete isiin irraanfachiif guyyaa achitti irraa dagattu cinqiin tanaatu irra hamtuudha. Watada'u kullu zaati hamlin hamlahaa cufti saahiba rimeeyaatu kan rimee siidhaa naasuudhaaf naasuu dirree qiyaamaadhaatiif kan rimeef irra ulfii isiirraa bahuudhaatu jira. Watarannaasa sukaaraa dirree qiyaamaa sanitti nama hundaa'u kana jee Rabbiin nama machaawaa ta'uu dhagarta wamaa hum bisukaara. Wanni dhuganii nama macheesse takka illeen hin jirtu. Walaakinna azaaba Allaahi shadiid. Qixaaxa Rabbii jabaa fuuldura isaanii ilaaleet namni irraa baqata naasuudhaaf machaawee gara goru wallaala naasuu dhama'ee jechuu. Qixaaxa dirree maasharaa kana sodaatee kanaaf fuula keenya dura jira ummata islaam. Yawma tadhalu fiihi aljibaal. Guyyaan kun guyyaa gaarri isa keessatti dhukkaawee wa takuunu kasiifan mahila. Cirracha yaa'u guyyaa ta'uudhaa jiraatu. Dirree maasharaatti gaarri hundinuu dakkan dakkaa ta'ee cirracha taha gaarri hundinuu naasuurra. Wa tasiiru fatakuunu saraban. Akkas ribiitiidhaa ta'uudhaa jiraata naasuurraa gaarrinuu jechuudha. Wayashiibu fiil wildaan naasuu guyyaa madirree qiyaamaarra ilmi xiqqaan rifatee rifaasuudhaan arriin isa baati ummata islaam. Watashkasu fiihi labsar namni kun naasuu keessatti xiqqaattee ijji keessa dhumtiya Rabbiin yoggaa dubbatu hammeenya guyyaa sanii. يوم تدعو كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Akkana jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Yaqifuuna fi sa'iidin waahidin. Gaafa dirree takka keessa waliin bahee ilmi namaa hundi dhaabbatuu jira. Watadnuu minhum shamsu. Guyyaa san aduun ilma namaa hunda gad dhiyaatte hattaa tadukkuuna qadra almiili. Hanga miilii takkaa yookaan taakkuu takkaa nama hunda dhiyaatteet fasa'aruhum harruhaa ilma namaa kana isa baysee oowwi aduudhaa guyyaa nama baysuu dhufuu jiraata. Way'araquuna alaa qadri a'maalihim. Namuu qixa dalagaa isaatiin dafki isarraa bu'u isa hurkisiisa. Faminhum man ya'khudhul araqu. Ilma namaa kanarraa nama hurkaan isaa kuttee hanga dhooqqoo lubbuu isaatti dachii keessa gad kuttee hurkaa isaatiin cancalamuutu jira hurkaan akka tuujii baharaa isatti taatee. Waminhum man ya'khudhu ilaa huqwi. Nama hanga mudhii isaatti isa cancaltuu jira. Garii hanga jilba isaatti, garii hanga koomee isaatti Hurkaan isaa keessa cancaltuu jira. Kuni hasaba dalagaa isaatiin haga diliin namaa walirra guddattuun namni dirree qiyaamaatti aduudhaan qixaaxama ummata islaam. Wa hadha alwuquufu lihisaab. Dhaabbanni kana namni aduu keessa qixaaxamuuf kun kani qorannaadhaaf dhaabbachuudhaa jiraannu fuulduree Rabbiin nu afachuu jira anaa fi siis. Fayuhaasabuuna alaa amaalihim. Dalagaa duniyaa irra dalayne tan achi fatanaan sii kennamti. Fatanaa teetirraa achi qoratamtu. Faminhum man yakuunu hisaabuhu hisaaban yasiiraa. Yaa obboleeyyan kiyya achirratti nama garii fatanaan isaa fatanaa laaftuudha taate. Fa'ammaa man utiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa'umu qra'uu kitaabiya akkana jaan. Warri galmee hojii isaanii mirgaan kennamu yaa bohoodhaa galmee tiyya naa qara'aa. Innii zanantu annii mulaaqin hisaabiya ani hisaaba kiyya fatanaa tiyya guutuun fide jechuudhaan if herregaa. Ja wa ammaa man uutiya kitaabahu waraa'a dhahri warra garii jira ammaas ka galmee hujiidha dalagaa asi duniyaa irra dalayde silaaluu jibbannaaf huddu duubaaf akkas sikkannanii jira kani osoo galmee tana kannamuu baate wala madri maa hisaabiya hangumaan fide qabxiin tee diliin tee hangana jechuu osoo naa himuu baatani waa qabeenyi kiyyaa sumaan irraan deebifne sayyidummaan tiyyaas Gosti tiyya guddachuunis mootummaan ti aangoo qabaachuun kiyyaas je'ee guyyaa namni sheenaa quba if nyaatu santu fuula keenya dura jira ummata islaam. Wayuxuuna sahaa'ifa a'maalihim bakka sanin namuu galmee hojii fi guyyaan tokko kan namuudhaaf jiran. Faminhum man yu'xaa kitaabahu biyamiini. Namarraa nama galmee hojii isaa mirgaan kennamuu jira. Garii bitaachaan kennama. Watuuzanu a'maaluhum. Dalagaan asit dalaynu tun mizaanamuudhaaf jiraatti fuula keenya dura jirti. Waan if duuba takka if duuban dabarsine. Dhalannee nyaannee dhuynee jirra malee wanni if dura dabarsine ba'aan dilli tun fuuldura keenya jirti duuba. Hulaan siidhaa du'aanii ittichi seenna. Du'aani ittichi seennaa eegas booda fitinaan hedduun tun jirti obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Wal waznu yawma idhin alhaqqu jee Rabbiin. Miizaanni dhaabbachuun guyyaa san dhugaadha. Faman thaqulat mawaaziinu. Namni miizaanni hujii isaa ulfaatte fa'ulaa'ika humul muflihuun. Ummanni sun waa milkaawe. Namni dalagaan isaa khayriin isaa irra guddattee miizaanni isaa ulfaate. Waman khaffat mawaaziinu. Namni miizaanni isaa haffallattee reeq reeq duraa jette. Fa'ulaa'ika alladhiina khasiruu anfusahum. Achi bikkitti inni kasaaree namni maraatee namni qabeenya walis sii buusee si furulleen hin jirre. Maraatuun dhugaadhaa karraa fayyuun hin jirre. Bar maraataan ammaa booda ni du'aa duraa du'uu ta'a. Hoggaa du'e fayyee ka'a bar. Garii dawaatti godhaniif fayya. Achi bikkitti huccuu darbee namni si qabu hin jirre ol ceetus gad ceetus. Sakaraanni hamaan ichi si qabata. Ka hadhaan duuti dhuftee sitti hin funne. Ka duraa du'uun hin jiraa hin jirreetu duutee tanuma. Azaabaa jira eegas booda siraat irra dabruudhaaf fuula keenya dura jira. Siraat irra darbuudhaa jira. Siraat kun namni hundinuu irra fidama. Hundirra dabra. Garii akka qilleensaatti akka hangaasuutti dabra. Kun akka qilleensaatti irra dabra. Garii akka farda kaan ce'utti irra dabra dalagaa isaati. Warri garii akka gurbaa akkaan ce'uu danda'utti irra dabra. Osoo deemuu warri shorroqu dhufa siraat irra. Siraat kana maddii hookkooleedhaa jira akka hookkoo qajimaadhaa. Achirra warra isa maddii dhaabbatu jira warra dabruu dadhabe itti gad darbaniin asin namni dhumaa jechuudha. Azaabaa jala kana jira. Mumintoonni dalagaan isaanii gubbaarra dabarsiti. Saniifi qophii wanni barbaachisuuf salaatuma kana yeroo irra salaatu. Ma'siyaa eeggachuudha. Waan Rabbiin haraam godhe irraa fagaachuu. Dalagaa kheyrii xiqqeeffachuu dhabuudhaatu siraa sanirra si dabarsa. Waan siraaxira nama dabarsu kheyraata malee numa hin jirtu. Tikeenni xayyaaraa ka si dabarsu salaatuma amma ati laaftuun lakkooytu kana. Ka karaa gabaabaan irra dabartu hundirra fidama warri muumintoonni dalagaan isaanii tolte ka hangaasuut dabran. Saniif hin agarre osoo deemuu shorroqaan salaanni ati shorroyxee dirqis salaattu shorroyseetuma ibidda si kuchiisa. Fawaylun lilmusalliin alladhiina hum an salaatihim saahun. Laga azaabaa jira warra salaatu. Warra salaata yeroo irraa booda aansu. Salaata shorroqaa jechuun maal? Dhibaawaa turtee ka salaattu kana jechuudha. Yeroo irraa booda aansitee. Kana kheyrii jabeessuun nu fur jiraata. Kheyrii jabeessuu barbaachisa. Waa hedduu si fuuldura jira. Lubbuun namaa nama harkaa baate. Gaafa isiin qooyxee afisa maaliif darartaa mi jette sakaraataa si fuuldura jira. Qabriidhaa si fuuldura jira. Dirree qiyaamaa si afata. Siraaxii si afataa jettee lubbuu tee tana cancalatti dhahuudhaatu nurra jira obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Fattaqullaha ibaadallah. Yaa gabroottan Rabbii Rabbi sodaadhaa wasta'idduu lihaazii rahiil. Qophii dirree qiyaamaadhaa tanaaf dirree maasharaa tanaaf qophaa'uu nurratti haa jiraatu. Warra hisaaba guyyaa qiyaamaadhaa mirgaan kennamu Rabbi nu haa taasisu. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا في الحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون جي. Warreen qunnamtii teenyan kajeelle ka duniyaa qofa maratatan jiruu duniyaadhaa ka jaalatan isii tanaan nuuf gaye jedhanii duniyaa qofa jala ka cichan والذين هم عن آياتنا غافلون. Warra aayata keenya irraa dagatanii azaaba sani galaaya أولئك مأواهم النار هم النار. Ummata san qubsumti isaanii ibidda. Duniyaan tun mahmaa hanga fete sii toltus hanga feete ta'us boodarraa deemuun hin jiru. إن الدنيا حلو خضر وإن الله مستخلفكم فينظر كيف تعملون. Nabi Muhammad akkana jedhan duniyaan tun mi'ooytuudha. Magariisa na fuudhi jette akka mayra badheeysaa ka horii fi guuruutti finna oofi jette. Rabbiin duniyaa tana wanni keessatti isin uumeef لينظر كيف تعملون. Waan isin dalaydan isin laaluudhaaf. Dirree taphaa keessa jirtan warri qabxii qabu isin duubaa isin irra qabu jira. Dirree kubbaa keessa taphateessee harkaan maanoon tuqinii yaadilii. Warra sirra qabu jira duniyaan ganda akkasiiti ganda cinqiidhaati. Muumintoonni immoo duniyaa tana harka mirgaatii mi bitaachaan qaban. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة. Duniyaa keessa gabroota Rabbii jira faxina. Faxina jechuun maal? Warra duniyaa firraa hiikeenii jiraa je. Imaamu Nawaawiin طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة. Duniyaa firraa hiikanii fitinaasii dilamma dubbanna tana sodaatan. نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا. Duniyaa tana laalaniit akka Rabbiin irraa himees odeessanii isiin ganda nama jiruuf ganda zalaalamii miti ja'aluu hojjetan. Tuujiidha godhatanis nama karaa deemu eela tokkorraa waraabbatee wahuma dhugu qofa fudhatee ka eela bira dabu. Duniyaa akkas godhatanii gabroota Rabbi. Falammaa alimuu annahaa leysat lihayyin waxana. Warri aqlii qabu duniyaan nama jiruuf ganda zalaalamii mitiya. Saniif cinqiin sirra walitti hin dhaabbattu. Ka cinqiin itti jirtus gaaf tokko duutee dura hafuura fudhachuu teessi. Ka ni'imaan if si wallaalchiftees ni'imaa tana waa sirraa muruu jiru ta'a. Qananii amma jirtu kana murtee gaaf tokko namni biraa harma ati maluu jirtu kana nama biraan luugu. Kan ati imma irra cichitu kana. Saniif duniyaa jecha warra if dagatuu miti, warra qophaawee aakhiraadhaaf qophaa'u Rabbi nu haa taasisu. Warra gartee sakaraanni du'aallee khaatimaan isaanii toltu Rabbi nu haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.